Jawaar Mohaammed uummata walitti jaaree, uummata biyya keessaa as taa'ee uummata walitti jaaree, jaarmee inni jaare san hin gartee qeeroo lafarraa kaasee, hawaasa biyya keessa jiru haasiitiif ha biyya keessaatillee akka wal jala deemu godhee, wayyaanee gartee laagaa qabsiisee, gartee nama gartee jaalalaan bitame Jawaar Mohaammed malee ni garreen. Nama gartee jaalalaan ka samii jiruu fi ka dachii jiru hundi gartee ka biyya keessa jiruu fi ka ala jirutti jaalalaan bitamee isa jala deemee, waan inni jiru san gartee tagbaarirra hojiirra oolchee, poolitikaa gartee ka biyya keessaatii fi ka alaatii fi gartee ka addunyaa tana guutuu gurtuu nama nyaatee jiru Jawaar Mohaammed nama ja'anu. Jawaar Mohaammed gartee asii rasaas tokko hin dhoyne, taankii takka hin dhoyne, lubbuu namaa takka hin balleessinin. Arra mucaan kun maaliif hidhamuu danda'ee mataa keenya nyaachuu turte? Mucaan kun gartee asii uummata kana jaaree, biyya tana keessatti gartee akka lubbuu namaa takka sabaa sablammoonni akka lubbuu namaa takka hin banne jee kaasii, gartee namaa fi sabaa sablammootaa fi uummata biraatii fi uummata Tigree kanallee gartee akka meeshaan isaanillee hin tuqamne jee kana gahee biyya sanii asii achitti eegsisaa ture Jawaar Mohaammed. Galee Jawaar Mohaammed gartee nama hayyuu, nama irraa ilmi namaa kun silaa irraa baratu. Silaa Oromoon gartee generation amma nuti jirru kana keessatti heroon akkanaa hin argamu. Hin jiru heroon akkana hawaasa kan balleessin hinaaffaadhaaf hidhanii. Hinaaffaadhaaf gartee maqaan jirre olola irra baasanii, hinaaffaadhaan gartee Jawaar Mohaammed akka waan maqaan jirre kannaniif. Jawaar Mohaammed mee badii inni dalage nuu mititi. Jarri Habashaa warrummaan gunkaan Jawaar nu isa nu hidhi, Jawaar akkas nu godhi, Jawaar maari nu godhi juun amata kana guutuu gartee eeganii hidhamee hedduu waan isaan haasawanii jiran agarre. Hinaaffaa waan hin ta'in, waan takka gartee waan inni balleessa akka illee qabuun, Jawaar kabajaan maleen, Jawaar gartee galataan maleen, Jawaar hidhaan hin malleen, Jawaar gartee nama biyya saniif aarsaa kafalee jiru. Jawaar uummata Oromoo bira kutee gartee uummata Ameerikaa osoo Ameerikaa jiraate arra Jawaar nu fayyada. Akka Ameerikaatti Ameerika fayyada. Akka gartee hawaasa Oromootillee Oromoo fayyada kaas keessa jiru gartee Jawaar Mohaammed iskuula inni irraa barate Ilhaan Umar iskuula hulaa san duran dabarre. Jawaar Mohaammed iskuula inni irraa barate, gartee beekumsa inni qabu, dandeettiin inni qabu nam takka illee gartee hulaa san duran dabarreen, arra sanatara Ameerikaa taateeti Ameerikaa keessatti gartee warra heera murteessu keessa taate jiraatu jirtiin. Arra Jawaar Mohaammed Itoophiyaa dhiisititi Ameerikaa tanatti Ameerikaa ni fayyada. Mataan isaa kabajaan maleen akkamii hidhamuu danda'e? Maaliif hidhame? Waa takka malee hinaaffaadhaan OPDOniiteen ummanni keenya kunoo ka inni isaaniif lubbuu isaa kanneef, an ummata Oromootiif qaaliidha. Ummata Oromootiif gad Hacaalu kajee, ummata Oromootiif gartee lubbuu tiyyaan kannaaf kajee. Yaa obboleen kiyya, paasaboora Ameerikaa kana ni gartaniimi, paasaboora Ameerikaa kana eenyu warra biyya san keessatti, warra Itoophiyaa, warra ifiin jiru, ka Itoophiyaa ka ifiin jiru kamtu paasaboora Ameerikaa kana deebisamee takka naa kanna? Biraanuu Naggaa deebisee, Maariyaam Tsatsiggee baanan kan wanta girson deebisee. Jawaar Mohaammed saba Oromootiif generation kana gartee poolitikaa gartee dimokiraasii katee kana gartee aarsaa kafallee, biyya san keessa gallee waliin jijjiirraa jeetiti paasaboora Ameerikaadha. Paasaboora Ameerikaa jechuun maal inni beektanii? Paasaboora Ameerikaadha. Obboleeyyan keessanitti immoo paasaboora Ameerikaa jechuun addunyaa tana guutuurra anytime tikeeta murattee bikka feete bikka dhaquu dandeessu. Kan waastinnaa lubbuu teetiin qanta kan namni waan akkasii godhuu nageenye. Sigalee yoo lubbuun rakkinni tokko sirra dhufaate gartee haa ugguu sana Ameerikaatti ambaasii dawwalattee, ambaasiin gartee bikka jirtu irraa dhuftee si fuutee biyya ta'e si deebistuun. Sanarra saba Oromootiif deebisee, saba Oromooti jecha gartee ummata kiyyaa jee gartee asittiin du'aa jee isin bira dhaabbate, arra hawaasni keenya haqaa hojii dhaabbachuu dadhabdan. Jawaar Mohaammed silaa namni ilmi Oromoodhaa namni ta'e gartee namni saba Oromoo ka ta'e haawultii maqaa isaatiin dahaban dhaabuuf irra tureef. Jawaar Mohaammed irra hidhaan malee. Jawaar Mohaammed irra gartee akkanatti gartee akka xilaanni gizee irra duulu irra teessanii isin laaluu irra sun irra ture. Xilaanni jila akkasitti irra roorrisan laaluu isin irra ture. Isin irra ture. Ameerikaa tana keessa profeesara meeqaantamii jira. Kamtututu gabbahee gartee deemee ifi waliin nu qabaa jennee amma tokko guutuu iyyaan turre. Kottaa waliin nu qabaa, tarsiimoo nu godha, bilaana nu godha, gartee hojiirra nu jijjiiraadha. Mataa waliin nu qabaadhatti kadhachaa turreeni. Nama kana bara galataa mareen Jawaar Mohaammed. Jawaar jechuun Oromoon generation amma qabdu kana keessatti gartee silaa nama galanni mareen, galanni badee, galanni gartee galata guddaan maleen ha gartee haawultiin dhaabbattee fi Jawaar Mohammadii jettiin silaaris Oromoo irraa dhalachuu baate Jawaar Mohammad. Okay? Silaa saba biraa dhalateen haawultii dhaabaniitii fi dadaabaa dhaabanii fi Jawaaroo. Jaanii gartee suduudaniif. Garuu sabni keenya nama qaban, waan qaban hin beekan. And Jawar is my hero, my generation. Hero my generation. Namni paasapoora Ameerikaa deebisu tokko illee hin jiru. Mee warri gartee Itoophiyaa, Itoophiyaa, fake Itoophiyaa warri yaa'u kun mee takkamaa paaspoora Itoophiyaa deebisee biyya san keessatti gartee dimokiraasii sirna qabate, gartee dimokiraasii lafa qabate san gartee generation kana jijjiira jee fidaa dabre maali? Jawaar wanni murteeffate gartee abbootiin teenya ka Soomaaliyaa keessa duutee awwaalcha siin argatin. Abbootiin teenya takka gartee Jibuutii keessa duutee awwaalcha hin argatin. Abbootiin teenya gartee ka biyya Arabaa keessatti gartee akka Jaarraa Abbaa Gadaa du'anii gartee eega du'ee booda reefkisaa galee, fakkeenya akkasii sanirraa gartee hawaasni kun ganaa biyya keessaa fiiguu miti, taa'ee haa falmatu jeeti. Mucaan kun aarsaa kafale. Mucaan kun nama umriin xiqqaati. Mucaan kun gartee nama faarfamuudhaan toleeni. Gartee generation kana keessatti gartee smartiin akkanaa nama xiqqaa, nama umrii namaa umrii isaa amma 30 fi wayii keessaa kana harkachuu keenyaaf we are very lucky person akka Oromootti. Garuu wanni inni balleessa akka illee hin jiran. Jawaar hanqa mana hidhaa keessa walii qaban hinaaffaaf OPDOn hiitee kan isaa wajji nyaateef gartee hinaaffaadhaaf akka bikka isaa kana caallaan akkamii isa geenyaan gartee ta'anii irratti foggoruu turan. Jawaar hero keenya ka generation keenyaa kana. Abbootiin teenya akkasii fiiguu barsiiste. Ifillee coolataadhaa biyyarraa fiigee si galee uummata hojii dhaabbatee, uummata hojii du'ee, uummata hojii nu garsiifneen. Si galee Jawaar Mahammad ijoollee wajjin du'aa, ijoollee qaccee xixiqqoo gartee lubbuu isaanii baate sanii wajjin du'eetiin an sanii caaluu jee dubbachuu turen. Waan Jawaar jee takka mee wannummaan lafa buute ni jirti. Waan Jawaar jee kaa gartee amma takka guutuun kenniidhaa ture. Wanni inni jee kaa addunyaa tana gubbaarra dubbachaa ture takka ta lafa buute ni jirti. Uummanni Amaaraatu qooda kaayeetii fi Jawaariif gartee Jawaar unatuun Jawaar waan takka waan inni jee takka illee hin jiru. Miidiyaan kun guutuun baraabata meeqaan dubbachaa ture, baraabata guutuu dubbachaa ture. Hawaasni kee akkamii faarfachuu dadhabde? Hawaasni kan kee akkamii gartee hero keetiin tiboonuu dadhabde? Hawaasni keenya rakkinni isaan qaban guddaan takka maali? Jalasummaa qabdanii, isin hinaaffaa qabdaniin. Akkamii faarfachuu dadhabdaniin kan namni biraa bar faarfatee faarfatee bar Jawaar Mahamad, Jawaar is a great, Jawaar gartee kan Jawaar akkas, Jawaar akkas jedhan. Hawaasni keenya maal faarfachuu dadhabdan? Keessan hero keessan maal akkamii beekuu dadhabdaniin? Barsinii gaaf tokko dhagee asii deemeetiin Dubaay dhaqee gizee karaa biyyaa deemu gizee deemne lineii wanta ka dhiiraatii fi ka dhalaatii jira. Gizeen fi achi dabruu deemu obboleessi kiyya koota sinuu nan bisisiin ambaas yaa rabshaa nu godhanii, maara nu godhanii, arabni mancaan mataan duraan fuudhiniiti, koota sin deemnaan jee mee usiin jeen waan isaan jaaniin laala. Gizee paasapoora kana harkani mallaan jaan ni beekta, "تفضلي يا حبيبتي يا نورا يا قلبي، Ameerikaa, Ameerikaa, Ameerikaa" naan jaan si galee. Kana darbee deemee saba keenyaa jee irra mucaan kun akkasi biyya san keessatti gartee mana hidhaa dukkana san keessa walitti qabame, hawaasni keenya gartee kana dhaadachuu dhabinsa keessaniif, kana faarfachuu dhabinsa keessaniif, goota keessa kana gartee faarfachuu dhabinsa keessaniif na gaddisiisan. Sila akka wantaatti, sila akka sabaatti nama silaa faarfamuu malee Jawaar. Gartee Jawaar is a hero. Jawaar is a hero our generation. Kana wallaaltan hawaasni keenya Oromoodha. Sanii jechuu barbaade. Biraanuu Naggaa deebina. Biraanuu Naggaadha. Ka Ijiptii wajjin wal tahee maallaqa 500,000 fudhatee, okay? Isaatiidhaaf maallaqa irraa kannee biyya Itoophiyaa san gartee diiguu irratti gartee xilaata Ijiptii wajjin walii tahee, arra biyya san keessatti walii tahee gartee irratti Itoophiyaa irra diiguu irratti dalaguu ture. Arra Biraanuu Naggaa eessa jira? Jawaar Mahammad gartee karaa nagayaatiin gartee qeeroo walii qabee jaaree, gartee qeeroo wali jaaree gara gartee gabrummaa san gartee isaan jijjiirama kanallee isaanii dabarsisiisa kana gartee inni arreessa jira. Maaltu kana fide? Jawaar badii inni dalagamee namayyuu viidiyoo isaa irra deemaa laalaatiti. Gartee isin waan isin ija laaltanii hin qabdanii, jarri waa laaluu beeku, gara jala deemee laaluu beeku laalaa jira. Si galee laalaati viidiyoo takka mee gabbaa isaanii takka mucaan kun waan balleessan qaban, kaasaan isaanii warra mana hidhaa irraa bee kaasaan isaanii xillan kafalamuu qaba. Bilaashitti hinaaffaadhaan hidhaman. Gartee mircaa kana moo yoo barbaannu hin dandeenyu jaaniiti gartee waan shakkii irraa qabaniif hidhaman malee jarri kun badii habbata kan balleessine bilaashitti hidhaman. Hawaasni keenya malee dirqamatti gootanillee mikniyaanii hidhamee miti fi reasoniiniif gartee kaasaan kafalamuu qabaaf gartee sila hawaasa kana kan gartee waliin dhaabbattu taate waliin gaafachuu danda'a. Maaliif? Badii takka waan hin qabneef, hinaaffaaf waan hidhameef saniif. Biraanuu Naggaadhaa wal keessa dheesse. Biraanuu Naggaadhaa Itoophiyaa diiguu irratti Ijiptii wajjin walii ta'ee maallaqa fudhatee isaatiin maallaqa kannee fi isaatiin harreessa jira. Itoophiyaa keessa taa'eetiti gartee olola kijibaa galgalaa ganama 24 hourii kijiba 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 gartee waliin dhawaa taa'ee biyya san keessa haasa'u jira. Har'a OMM jira. Hagartee walqixxummaa biyya san keessatti yaadu. Hagartee uummata sabaa sablammoota cufa walqixatti gartee oduu cufa walqixatti dabarsu jiru. Hagartee uummata Itoophiyaatiif gartee 100% ija dhugaatiin dalagu jiru. Arreessa jira, biyya san keessaa dhiibamee jira. Jawaar maniidhaa tureetiti Biraanuu Naggaa arra mana barnootaa atiif Oromoodhaaf gartee kabiraa biyya uummata biraa naqu Oromoodhaaf silxaana harkatee inni gartee mana barnootaa waliigal Itoophiyaa sanitti mana barnootaa irratti irra inni silxaana qabatee silxaanaan gartee inni achi taa'u jiran. Biraanuu Naggaa maal dalagee Itoophiyaadhaaf? Biraanuu Naggaa maal dalageef mee takka lafa na kaaya? Waan inni gartee waan inni dabbachaa tulee fi maallaqa inni Ijipti irraa fudhate poostiin isinii godhuu danda'a. Sagalee isaatii wajjin, voice isaatii wajjin poostiin isinii godhuu danda'a. Maal dalage inni? Biyya san diiguu irratti. Gaafa gartee Addi Bilisummaa Oromoo galu warri gartee nama jaaree gartee karaa Burraayyuutti gartee akka rabshaan achi seentu ka godhuu ture Biraanuu Naggaati. Sanirraa maan haasawamne? Hin haasawamu haa. Maaliif isiniitu gartee akkasii gala deemtanii haatanii gartee ajaa cufa gabbaasuu hin dandeenyeef, tanaaf gartee haasawamuu dhabdee dubbii sanarra kutteef. Silaa koo Oromoo taatee 24 hour jarri nifatu baatii takka guutuu taa'ee haasawee haasawee haasawaa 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 hanqa approve harkataniitti. Sigalee. So Biraanuu Naggaa irraan tana gartee itti gaafatamaa mana barnoota addunyaa Itoophiyaa san keessatti gartee itti gaafatamaa ta'ee jalagu jiran. Maal Biraanuu Naggaa maal isinii barsiisuu deema? Kaayoon Biraanuu Naggaatu maali? Biraanuu Naggaa mana hidhaa keessaa gisee ba'e maal jedhe? Oromoodhaan Itoophiyaa irraa eegaa jee. Oromoon takka Finfinnee irraa eegamu Itoophiyaa irraa hin eega jee. Waan akkasii jee. Sanaatitu deebi'ee gartee afaan Oromoo ganaa eegitu gartee bal'atee, seenaan Oromoo bal'attee mana barnootaa keessatti barattee bikka geessi jettee kan eeguu taate, ati gowwaadha moonaa gowwaadha. Yoo sana akkasii kan eegu taate, si gowwaadha beeke. Maaliif namtichi kun maal qaba? Jibbansa Oromoo kan nama qabu. Nama gartee jibbansa Oromummaatiin guutamee jiru. Kanaatitu mana barnootaa kanatti gadaa fi seenaadhaa fi gartee waa'ee afaan Oromootii fi kana cufa dabarsiisee, kana cufa gartee ilmaan Oromoodhaa baratanii generation kanaas deemu waa baratee faayidawee gartee Oromoon gartee sabboonummaadhaan barattee guddattee as geessi yoo itti taate, sanfitti hin kijiibin. Fi kijiibuu jirta. Isaan wanni isaan barsiisuu deeman siif haa galu, achirraa si haa galu. Si galee, achirraa si haa galuu qaba. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa gartee ijaan ija banattee gartee hero keetiif gartee gaachana ta'uudhaaf galgalaa ganama faarfachuu qabda. Heroon akkanaa kun harka buufillee hin taa'u, harka Jawaar Mahaammad. Si galee, namni keenya waan faarfachuu tanaan beekaniin akka waan qaanyii fudhatani. Sila saba bira taate akkana laal, haawultii dhaabaniitii fi haawultii saniin dhaabbataniin. Biraanuu Naggaadhaa akkamitti isin mana barnootaa kan isaan godhu jiran kana isin gartee ni jiraan ilaalaatuma kana ijumaan ilaalattanii bira kutuu kamii dandeessanis gaafii hawaasaati. Hawaasni kun yoo waliin dhaabbatte bichaadhaan waa godhuu dandeessa. Okay, ta'a uummata gartee uummata faannooti. Uummanni faannoodhaa mootummaadhaan qallabamanii, mootummaadhaan gartee meeshaa hidhatanii, mootummaadhaan gartee qallabamaniiti waraanni faannoodhaa har'a mootummaa sodaachisaa jira. Shimallis Abdiisaa maal godhaa jira? Shimallis Abdiisaa qeeroo hidhuu, qeeroo ajjeesuu, nama qeeroo gartee nama qeeroo jajjabaa kajaaniin gartee fuudhee rashansiisuu, nama qeeroo jajjabaa ajjeese gartee fuudhee aangoo guddootti kannee karaa irratti gartee inni aangoo kannee fi reefka Oromoodhaa karaa irratti gartee ajjeesuu, karaa Wallaggaa kanatti dachii fi samii manarra gugubuu gartee wanni isaan dalagaa jiran san. Faannoon maaliifi mootummaadhaan xagganamtee, mootummaan hidhattee, mootummaadhaan jabaattee har'a mootummaa sodaachisii jettee hawaasni keenya gaafachuu dandeenya. Hawaasni keenya waan ammatti himame gartee waan ammaan tana amma birachi dabarran boru deebi'ee dubbachuu danda'u. Jarri maali? Jarri amaaraa kun maal ni beektaa? Baatii takka guutuu waa'uma takka xiqqashuma kanarraa meessan malee waa'uma takka irra deddeebi'anii dubbatan hanqa approve harkanitti. San booda gizee mootummaan tunis gartee lallabaa akka dandeenye ni beekanii miti. Gizee isaan afaan fira qabsiisuudhaaf waan isaan jaan akkana daleessisanii jechuudha. Sigalee, nuti hawaasni keenya gartee deddeebitee waa himuu hin dandeessu. Uummanni sanatti baratee itti harkateen. Maaliif Itoophiyaa gartee akka isaan jarri Amaaraa duraan jiru Itoophiyaa yaasqoomaatiin Amaaraa na'u jaaniiti san himaa dooranii, himaa turanii, himaa turanii, himaa turaniiti sabaa sablammoonni biraatillee akkasi beekuu turanii. Maaliif kijibni gisee deddeebitee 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 sitti himame, kijibni san deebi'ee dhugaa ta'a. Sanitti amanan. Tanaaf deddeebi'anii isaan gartee faannoon akkas ta'uu qabdi, faannoon akkas ta'uu qabdi, faannoon ijaaramuu qabdi jedhanii mootummaa dhiibbaa irra godhanii akkana miciiranii gartee galgalaa ganama gartee Amaaraa mootuwaan, Amaaraa akkas ta'e, Amaara jinni ta'e, Amaara jinni ta'e jedhanii osoo afaan bananiiti har'a gartee faannoo isaanii humna qabdi, mootummaan ofirraa sodaata. Tana ifee lafa jiru gaa. Okay? Ka Oromoodhaa maaltu ficcisiise? Ka Oromoodhaa warri Oromoo finjuu tana kaaleen qullaan gartee warri OPDO, warri finjuu kun gartee OPDOon tun maal gooti? Ilmaan Oromoo, qeeroo Oromoodhaa ajjeesu. Qeeroo Oromoo rashanuu, qeeroo Oromoo gartee alaa mana keessaa gabbaaftee, mana hidhaa keessaa gabbaaftee rashansiisuu irratti isaan san irra dalaganiin arra deebi'anii Faannoo firraa jiran. Faannoon gartee wayii nu goote, Faannoon akkas nu goote, Faannoon akkas nu si jabaattee maara nu goote, jinii nu goote jaanii jabaatanii jaanii haasawaniin. So kanaafuu akka gartee mootummaan qabne Oromoon if beekuu qabdi. Mootummaan mootummaa Gimboo Sabaattiiti fi mootummaa Amaaraati. Deebii ammas Asmaraan isin dhufu jirti, mootummaa Asmaraati. Sadeen sanii malee Oromoo achi keessa waa takka illee hin qabdu Oromoon. Oromoo wanni isin qabdu akka illee hin jirtu achi keessatti, biyya keessatti. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa maal godhuu qabda? Ati unity tantee wal bira dhaabbatteeni jabaatteeni gartee akkamitti kana keessaa baanaanii, akkamittiin gartee goota kiyya jabeeffadhaa, goota kiyya akkamittiin faarfadhaa, akkamittiin caalchifadhaa jettee yaaduu qabda. Goota kan kiyyooti faarfatee dhenga si dhaarsu, kan biraan si dhaarsa, kan biraan si fuudhu, naaffa si qaba, akkamii si faarsa, mi'atti akkamii yaaddaa'u. Sigalee so kanaafuu Oromoon jabaattee gartee yoo goota kan hin faarfatin, yoo goota kan kee gartee hin kabajitin, yoo goota kan gartee gizee galgalaa ganama cufa gartee ijatti jettee hin eeggatin, namni biraa kasii eegu jiru. Silaa Jawaar Mahmad gartee Amaara irraa ta'e, wallaahi wallaahi akkan jeesanii hin beeku, waan isaan haasawu waan dhaga'umaaf isin jaa gartee galgalaa ganama eekoo ልጅ እኮ የሰውዬ እኮ Jesus ነው እንዴ jaani akkanatti ni kun malee kaadhamu akkami beekuu danda'a, waan gartee fuuldura akkami beekuu danda'a, akkami jaanii kan cufa kana salaasalaa oolataanii gartee inni jiraame akkami itti yaadaa oolaniin gartee nuti akkasitti deebi'aa yaaduu sana dadhabne nuti. Sigalee so kanaafuu uummanni Oromoodhaa gartee Wallagga keessa lubbuun namaa akkamii baate? OPDOn tana kan teessu ture. Dal amma fakkeenyaaf amma OPDOn warri Caffee Oromiyaa kan finjuu sun gartee uummata garaadhaan bicha wali qabame. Ka gartee raalaan haadha Oromoodhaa ittiin dhaggeeffamne. Ka gartee boochisite haadha Oromoodhaa ittiin dhaggeeffamne. Wallagga keessatti lafa isaan bulchan, lafa gartee OPDOn tun ni bulchinettee fi yaaddu tana keessatti akkamiin manni namaa gubata? Akkamiin manni namaa gubata? Lubbuun namaa akkamitti, hawaasni keenya akkamii kana booyaa jiran? Maaliif booyan? Kafichis jireenyu Faannoo Amaaraatii fi okay? Huccuu poolisii Oromiyaa uffatanii tara gumee qaandi dubbachaa oola gaafii dubbadheetiin jira sama durattis. Faannoo Amaaraatii fi alifoormii Oromiyaa uffatanii waliin uummata keenya fixaa jiran. Kan hawaasni keenya wal cinaa dhaabbatiin akkamitti du'aan Oromoo tana dhorkuu dandeessan? Yoo wal cinaa dhaabbatte bicha dharamuun Wallagga keessatti amma wanni deemaa jira garaa nama nyaata. Haya, mee qabbanna biyya teenya san ni beetanii. Mee namni kun gizee manarra gubanii gootaraa waan qaban gartee waan amata guutuu dalagan gizee irra fixarra gubanii, gizee ni fi meertee qabeenya limmata isaanii irra gubanii irratti gartee guyyaa adiin irra shitan, miskiinni kun akkam haa ta'u? Haa du'anii. Awwata kan zariin isaanii haa dhabamtu moo maal? Kana dhaabsisuudhaaf eenyu wal cinaa dhaabbachuu kan qabu? Uummanni Oromoo wal cinaa dhaabbachuu qabu. Tana kan OPDOdhaa gartee walii Caffee Oromiyaa keessa walii qabumisan gartee rakkoo Oromoo takkaa haasawanii beekan. Rakkoo Oromoo takkaa furmaatatti kannaniin beekaniin. Rakkoo san gartee akka isaan furmaatatti kannan eenyu godha? Galgalaa ganama dalagaa godhattee waanuma Oromoo irraa dubbachaa ooluu, gartee rakkina jiru gartee baastee addunyaa agarsiisuu danda'uudha. Yoo san hin godhin akkamiin rakkoon Oromoo furatti? Akkami haati Oromoo imimmaan irraa qoor? Mee generationuma akkam agartan biyya san keessatti, mee nama manaa wajjin irra guban, nama gartee mana isaanii gubanii, gootaraa irraa gubanii, akkasirra gartee namni kun miskiinni iftuu kana taa'ee kana boo'isan, mee gosa nama kamtu jira, mee saba kamtu jira, kabiraa saba kamtu jira, mee biyya san keessatti nama ilmaan namaa karaa shansiisu? Poolisii Oromiyaa waraabeessa yaatu tana malee gartee itti gaafatamaan poolisii Oromiyaa kan finjuu kanas gartee gaa waraabeessa deemu. Warra abbootii gadaa warra ajjeese ilaa mallee koortiin dheedhe. Ilaa mallee hin hidhamne, ilaa mallee hin qabamne, ammallee mala mala godhanii akka Oromoon irraanfattu godhaa godhu jiran. Maaliif Haacaaluus irraanfattanii jirtan, Abdijabbaaris irraanfattanii jirtanii, nama biraatillee irraanfattanii jirtanii. Kanaafuu kanaas gartee gizeedhaan wal dabarsanii waan biraa ajandaa isinii kennan sangala fiidan isin. Garaa godhatanii akkamitti abbootii gadaatoo gartee warra ajjeese ni jiran. Ammallee ni dhabne. Jarri sana ammallee gartee heeraaf hin dhiyaanne, maaf hin gaafanne? Ammas deddeebitanii akka isin irraanfachiisuu fi ganam beeyna birraa biru waan aaree isinii facaasan. Waan aaree isinii maxxansan, waan isinii maxxansan gala fiidan. Abbootii gadaa warri ajjeese, warri rashane gartee ammallee ni jiran. Taa'aa jiran, hin qabamne, hin hidhamne. Shaneedha jaati jaanii gartee Finfinnee ol fidanii ittiin bareechisuu turaniin. Amma dhiyeenya kana warra gahanii hin beekni malee, garuu amma hiilaa amma hin hidhamne. Abbaan ajjeesise ordora kan itti gaafatamaa poolisii Oromiyaa hatti kanne gartee ilaa ammallee hin hidhamne, heeraaf hin dhiyaanne. Maaliif caljatan? Maaliif hin gaafanneen? Abbootii sana akka malee namii ta'ee gizee meeqaan dubbachaa oolan, maaliif gartee isin gaafii maa dhabdan? Maa gaafii dhiistan? Oromoo gaafii takka gizee gaafatan hanga gaafii san deebisaan hanga harkattanitti jala dhaabbachuu dhabu. Dubbachaa oolaa, dubbachaa oolaa, dubbachaa oolaa, furmaatatti godhan. Yoo isin dubbanne irra laaltee bira kutte, irra laaltee bira kutte, atis waanuma isaan maxxansan siif. Isaan gartee idea kan kee jijjiiruudhaaf, yaada keessan jijjiiruudhaaf, ajandaa keessan jijjiiruudhaaf ganamuu waa maxxansan. Takka wanta viidiyoo ooldi illee maan taane haareetti gisee maxxansan kaaree fakkaata sanuma jala fiidan. Sigalee akka Amaaraa kana ta'a. Ajandaa takka qabannaan ajandaa sana qara result agartanitti jala dhaabbachuu dhabu. Yoo jala dhaabbachuu dhaabbatan hojii jijjiirama. Uummata Suudi Arabiyaa kana ilaalame. Uummata Suudi Arabiyaa kana silaa Oromoo waliin dhaabbattee, cufti keenya gartee waliin dhaabbannee, gizee cufa gartee miidiyaa kana gubbaarraa dabarsaa oollee, dabarsaa oollee, dabarsaa oollee, ijoolleen tun dila kana mana hidhaa kana keessatti hin turtu. Sigalee laama kana tun turtu. Miikaa uffatanii nu garsiisanii, uummanni keenya garaa jabeenya isaanii, warra miidiyaa kana gubbaa jirtan gartee illaa amma kun uummanni kun mana hidhaa kana keessatti kana walitti qabamanii qoonqoo biyyarraa baasan malee jarra kun martee hattummaa fi miti. Jarri kun baalagummaa fi akka biyyarraa ba'an dalagadheetiin hojii jirganii biyyarraa ba'anii, garuu waraqaa biyya sanii waan hin qabneef hidhamanii mana san keessa jiranii akkana walitti qabamanii taa'anii nu gorsiisanii galtee hirriiba raftan. Maaliif sagalee ta'uu dandeessan ka'a. Waan rabsuu irratti waan baalagee yoo namni haasa'e 100 girr jeessi dhufee si ilaala. Yoo ati gartee waan akkanaa saba keenya akkana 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 dubbatte, namni dhufee si ilaalu jiru. Tuni hawaasa keenya akkana qaba, dadhabbitan jijjiiruu qabdan. Poolisii gartee poolisii Oromiyaatiif hin jettan, gartee waraabessa kana itti dubban ittiin gartee yoo ganamuu complain gootanii, complain gootanii, complain gootan, jarri kun gartee kararraa isin eega. Takkaan akka biraa nama biraatti jiranii. Warra abbaa gootii gadaa ajjeessan gartee akka abbaa ajjeessan gartee heeraa fi seeraaf akka nu dhiyeessan gaafachaa ooluun nurra ture. Gaafachuutu isin jiru ilaan. Garuu warra mana hidhaa keessa kaafe, nam tokkoomi nam lamaami kan hidhaa keessatti hafee jiru dilaa hafee jiran. Warra mana hidhaa kana keessa jiru galgalaa ganama kan sagalee ta'uu feenya. Erga baati hiriira baasanii jechuutti hin jiru bara. Sagalee addunyaa dhageessisaadha. Tuutara agarsiisuu. Gartee Facebook kana gubbaa irratti gartee addunyaa dhageessisuudha. Akki Oromoon du'aa jirtuun, akka Oromoon gartee mana hidhaa jirtuun, Oromoon barsilaa rafuun irraan turre bara. Galgalaa ganama gartee addunyaa agarsiisuu, addunyaa dhageessisuu, addunyaa dhageessisuu, addunyaa dhageessisuu. Mootummaan Ameerikaadha maallaqa dheengadda amma gartee 10 miiliyoona ol kannitee jirtiin. Maallaqa kana gartee akka Oromiyaa bichaa irratti invest ta'u. Mootummaan Ameerikaadha, Ameerikaan gartee maallaqa kan Oromiyaa specific jetteetti Oromiyaa bichaa gartee jala katabdee Oromiyaa bichaa jette. Jarri maal jechuu turani beektanii? Viidiyoo sidii fi maxxansaa. Maal jechuu turan? Ameerikaan akkamitti itti Oromiyaa bichaa jettee jirti? Itoophiyaa jettee, Itoophiyaa jettee waan kan nu qabdi malee akkami jetti? Yeen rakkina bikka jiru Affaarii fi uummata Amaaraa bira jira. Uummata Amaaraatii fi kana gartee nuti deddeebinee rakkoo babaafnee, rakkoo baafnee, rakkoo baafnee, rakkoo haasoynee, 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 maallaqni kun gartee Affaarii fi gartee uummata Amaaraa irratti, lafa Amaaraa irratti akka invest godhu mootummaa harka micciiruu qabna jedhanii guruppii isaanii keessa haasa'an. Maal godhaa jirra nuti? Maallaqni kun achitti invest ta'ee fi bakka biraatti invest ta'ee, yoo ati qabattee gartee rakkoo uummata Oromoodha ta Baala keessa jirtu, ta Wallagga keessa jirtu, ta gartee Walloo keessa jirtu, ta gartee Oromiyaa jiddugaleessa keessa jirtu, rakkoo ta Harargee keessa jirtu yoo isin baaftanii galgalaa ganama rakkoo tanaa jira, rakkoo tanaa jira, rakkoo tanaa jira jettanii hin garsiifne. Yoo isin garsiistanii gartee rakkoon tun furmaata harkatiin, nuti illee asii complain goonee jetti gartee maallaqni sana achitti invest hin taane, maallaqni san gartee Oromoon itti fayyadsiifne jennetti, nuti illee mootummaa Ameerikaa complain goonee akka maallaqni san gartee isaan hin fayyadiin himuu dandeenyaan yoo rakkoo baastan. Yoo gartee wal cinaa dhaabbannee rakkoon san gartee rakkoo baaftanii, ta Harargeettis baasaa fida. Ta Wallaggaatis baasaa fida rakkoo deemaa jiru. Ta gartee Booranaatis baasaa fida. Ta gartee Gujiitillee baasaa fida. Loowwanii fi waan dhume san cufa gartee hoodhaa furmaanni isaa gartee maallaqni kan namu kan namee san gartee specific Oromiyaaf kan namee jira. Maallaqni san gartee akka Oromiyaa irratti invest ta'ee akka Oromiyaa gartee fayyadu san ka goosisuu dandeenyu hawaasa. Yoo ta'e ammoo gartee waan takka illee irraa hin dubbanne, rakkoo takka rakkoo jirtu takka illee hin ibsine, waan takka illee hin dubbinne, maal godhan isaan? Harki guddaan gisee gartee dhiibbaan guddaan gisee gamanaatti dhufte, rakkina kana qabna, warri himachuu beeku gaa, warri lallabuu beeku, warri gartee iyyuu beeku, gisee kana qabna, Amaaree akkana ta'ee jira, Affaar akkana ta'ee jira, Affaar jinni ta'ee jira yoo dubbate, maal godha? Maallaqa jiru sanirraa maa kanan goonee jechuun sanirra dhufa jechuudha. Kanaafuu maal godhan? Maallaqni baajannii Oromiyaaf kan nama ibsan Amaaraaf dabraa jechuudha. Ati rakkoo baastoo miidiyaa bicharratti dhigina OMN dalagaa jira. Garuu ammoo isin akka hawaasaatti maaliif rakkoo maaliif hin baafne? Ta Boorana keessa jirtu baan baafne. Maaf ta Wallagga keessa jirtu baan baafne? Rakkoo tanaa jira, rakkoo tana furmaata argachuu qabdii jetteetu maxxansita. Hay, yoo kana gootee bichaa dabar maallaqni kun bar uummata kanaaf fayyada. Uummata kana gargaaraa yoo isin hin jaan gargaartan. Maaliif Oromoon akka irra guddinsi warri biyya keessa jiru dalagaa hin qabdan. I understand that. Sigalee soo tanaafuu isin maal wanni godhuu dandeessan? Fake accountiin illee gartee rakkoo tanaa jira. Boorana keessa tanaa jira. Gujii keessa tanaa jira. Gartee dhiibbaa yoo isin gootan maallaqni kun gartee achirratti invest ta'a. Yookaan warri booyuu beeku booyeeti gartee maallaqa isaa Affaarii fi lafa Amaaraa irratti akka invest ta'u godhamaa jechuudha. San akka hawaasaan nu godhuu danda'a. Rakkoo baasaa, rakkoo bika jirturraa gartee baasaa, fidaa, maxxansaa, mamaxxansaa, mamaxxansaa, gartee rakkoon Oromoo san gartee akka furmaata argatu. Ameerikaan maallaqa invest gootee jirtiif. Oromiyaadhaaf jettee maallaqa kennitee jirtiif. Maallaqni Oromiyaa kan namni san gartee Oromiyaa irratti invest akka ta'u bicha dhiibbaa waliin godhuu danda'uudha. Yoo gartee rakkoo Oromoo ta'e Oromiyaa keessaan kan furre taate, nuti asii complain goonee gartee maallaqni san bikka isin ergitanitti hin argamne. Maallaqni san gartee dhimma waan rakkoo Oromoon furre. Maallaqni san gartee bikkatti inni irra bahee gartee isin gaafadhaa jennee gara Ameerikaa kana dhiibuu dandeenyaan. Ni dandeenyaan san. Yoo isin gootanii waliin daleenne san godhuu dandeenyaan. Yoo san hin godhin bu'aan qabdu isin jechuu barbaadeeti. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa gartee dhaggeeffachuu bichaa miti, hojii taa'ee jiru. Rakkoo Oromoodhaa gartee hirraan qaanfatii marra qaanfatta. Ani saba kiyyaaf gartee lubbuu kan nama taateef ni kennaaf. Saba kiyya, waan saba kiyyaa habbata kallee qaanfadhuun peejiitti gara dhaqaa laala. Akka isin irraa qaanfatanii gartee waa maxxansuu peejii san jibbitanii gartee akkami share goonaaf, akkami waa maxxansinaaf gartanii bira kuttan tana arran kaayyanneen. Saba kiyyaa firstiidha. Rakkoo hawaasni kiyya qabuutu firstiidha. Kanaaf peejiitti yeroo gisa cufa gartee rakkoo jirtu mamaxxansu jiraan, uummanni miikaa keessa rafaa jiran. Uummata kana gartee furmaata ka godhuuf eenyu? Nuti akka hawaasaatti, voice for voiceless. Jarri gartee miikaa uffatee karaa ciisu jiru peejiitti yeroo dhaqaa laalame, warri ciisan gartee warra Wallaggaati. Miikaa uffatanii karaa akkasii ciisan san bikka ciisan dhabanii mana isaanii irra gubaniiti. Limmata isaanii irra gubaniiti. Bikka isaan galan keessa ariisaniiti gartee jarri san miikaa uffatee miikaadhaan ciisu tureen. Sigalee arra jarri san furmaata hin harkanne. Furmaata san kan godhuu dandeessuuf eenyu? Nu hicufa keenya warri miidiyaa kana gubbaa jirtan. Ani Facebook yoo nifin akka gartee heeraa fi seeraan ittiin fayyadamin bu'aan qabu. An Facebook waliin itti fayyadamu maallaqa irraa argachuuf miti. Beekamtii irraa argachuuf miti. Ani irra kaayyadde beekamtii fi jinni, garuu ani dalagaan ta'e maal? Voice for voiceless. Sagalee saba kiyyaa nama rakkatee jiru gartee sagalee ta'uudha malee irraan kaayyanneen. Facebook qabaadhee qabaachuu baadhee I don't care. Twitter bichaan fedhaan. Twitter gartee kan addunyaa guddaatti hojjetan wal arguu kan achitti waa ilaaluun san bichaan jaalladhaan. San waan dabri Facebook irraan kaayyanneen, garuu sagalee saba kiyyaa ta'uudhaaf jecha Facebook irra dhufa malee Facebook kan jiraatee jiraachuu baate I don't care. Irraan kaayyanneen. Garuu Oromoon barachaa hin jirtu. Oromoon eegamaa Abiyyi mootummaan Ginboot Sabaattiidha egaa silxaana qabate, Oromoon barachaa hin jirtu. Oromoon yoo barachuutti hin jiraanne amata 3, amata 4 booda maal taate na himame? Wallaalaatitu walii qabamaa, walii qabamaa, walii qabamaa, walii qabamaa dhufaa jechuudha. Kanaafuu Oromoon barnoota irra hin jirtu. Oromoon akka barnoota baratu eenyu ka godhuu danda'u? Dhiibbaa ka godhuu danda'u eenyu? Mana barnootaa san irratti illee gartee namni kun gartee waan inni jijjiiru jiru kana osoo laaltanii gartanii osoo dhageessanii, ani wani inni Oromoo irraa dadhabadee maal inni fida humaan fidanii takka. I don't like to hear that. Jecha keessa dhagahuun fedhan. Humaan fidanii san gartee namtichi kun bikka san irra jiraatee waan dalagu jiru laaltanii gartanii. Biraanuu Naggaa irraa maal irraa akka baratanii isin beekan. Garuu sabboonummaa kan inni feeta. Eenyummaa kan inni feeta. Gartee dhiibbaa yoo waliin gootan gartee ijoolleen Oromoodhaa yuunivarsiitii bikka biraa deemuun qabdu ammaas. Hin dandeenyu, hin feenuu jettanii ijoollee tanaaf bira dhaabbachuu, ijoolleen diree waan deemnu jettee dubbachuu jirteemi. Ijoollee san bira dhaabbattee nuti yuunivarsiitii bikka takkatti hin deemnu, Oromiyaa keessa bikka fedhan taa deemu jettanii sagalee isaanii ta'uu yoo hin dandeenyin, ijoolleen san kobaasiidha gartee hanqa hidhaniiti, hanqa tuman tumaniiti, gartee ijoollee san laabsheessaniin. Ijoolleen san maal taate? Uskuula san booda maal taate? Jibbitee dhiistee jechuudha. Dhiisteetu maal taate? Shokora taatee kararraa hafte. Dalagaa dhabdee jechuudha. Ijoollee san mooraalii isaanii akka hin tuqamne, ijoollee san gartee mooraaliin isaanii akka destroy hin taane, ijoollee san bira dhaabbachuu hin eenyu? Viidiyoo isaanii share gootee hin deemuu, hin feenu, hin feenu. Oromoon deemtee hin barattee bikka biraatti. Oromoon Oromiyaa keessatti haa baratu. Mana barnootaa bikka cufa ni qaban. Oromiyaa keessatti haa baratu. Ijoollee yuunivarsiitii Dirree Dhawaadhaa hin deemu jettee hin deemtu. Hin deemtu jaati dhiibbatti godhan. Ijoollee san dhiibbaa irra deemaa jiran. Ijoollee sana akkam baranne barbaadamummaa jechuudha. Hin deemtu Oromoon. Ijoolleen Oromoodhaa gartee lafa Amaaraa keessatti yuunivarsiitiitti ijoolleen gartee amata 2, amata 3 hafteef, amata 1 hafteef dhumtee garree jirra. Meeqaantam ijoollee gartee hiyyeeyyiidha. Ijoollee gartee abbaan miskiinaa. Ijoollee hiyyeeyyii haadha hin qabne meeqaantami du'ee amata bara dheengaddaa gartee reefka isaanii reefka warraa galchanii jiraniif. Kanaafuu Oromoon deemtee hin baratin yuunivarsiitii addaatti. Oromiyaan haa bara Oromiyaa keessatti haa barattu. Hin feenu yoo jaan barnoonni dirqii hin jiru. Barnoota namni dirqiidhaan hin baratu. Namni barnoota bikka irraa barbaade, bikka dhaqee irraa barachuu barbaade, dhaqee achitti waan barachuu barbaade barachuun dirqama. Abbaan jaalatee waan godhuu fedhe haa godhuuni. Hin barannu jaan hin baratan. Dirqii dhiibbaatti godhina isin gargaarsa ta'aaf. Isin gartee wanta taa'aaf, gargaarsa taa'aaf ijoollee saniif. Gargaarsa ta'uu maali? Hin feenuu, ilmaan keenya deemee hin baratinii. Nuti gartee ilmaan Oromoodha. Yoo isin gartee gaafattoo gaafa Amaaraa, lafa Amaaraa keessa ijoolleen akkasii gartee baareeddee, ijoollee akkasii dhaqanii ableedhaan mana uskuulaa kanatti shubbaa kanatti cabsanii jarri Amaaraa ajjeesan. Sayyoo san fakkeenya isin hin ta'in, ijoolleen tun ammaas deemtee haa baratu jettanii ignore gootanii yoo itti dhiisan. Bikka rakkoon jirtu yoo rakkoo san bira dhaabbatanii, wal cina dhaabbatanii ijoollee sanaaf sagalee hin ta'iniif bu'aan qabdanii beeka. Eega du'an footoo nuun maxxansina. Osoo isaan jiranii, osoo isaan hin feenu jaanii, osoo isaan dhiibbaa qabanii, dhiibbaa tana bira dhaabbachuu danda'uudha. Eega du'an dabaluu du'ee, rest in peace, rest in peace, hin feenu nuun maxxansina. Osoo isaan jiranii sagalee ta'uufiif, osoo isaan ta'anii, osoo isaan jiranii gartee bira dhaabbachuu danda'uudha. Eega isaan du'an booda gartee rest in peace maali? Wanni godhuuf maali? Mucaan san du'ee jira, maal goota? Boo'insa kan kee maali? Asirraa gartee boo'insa gallakkisaa oolu bu'aa nuuf hin qabdu. Ijoollee san sagalee taatee fi bira dhaabbattee fi yuunivarsiitiin Oromiyaa keessa dachiin bal'oodha. Haa deemee achi deemanii haa baratanii. Akka ijoollee san gartee achitti sun duraan duune nuti sagalee taanee fi bira dhaabbachuun, ijoollee Dirree Dawaa jirtu, gartee yuunivarsiitii Dirree Dawaa keessa baratu hin baranu jaan hin baratan. Dirqamaa jira. Hin baranu jaan bira dhaabbadha. Sagalee taa'aaf, dhiibbaa isaantu godhatan agartee akka isaan deemanii hin baranne, hin beenu, hin beenu jaanii eegan feeneef isinis sagalee taa'aaf, bira dhaabbadhaaf. Wani dhiibbaa itti godhanii hin baale. Junus ijoollee teenya duute garree meeqaan tamarraan tan nama isaan san ajjeese heera dhiyeessanii. Nama ijoollee sarara shan takkaa heera dhiyeessanii ableen ajjeesan ijoollee mana yuunivarsiitii san keessatti akka misirratti hin dhaggeeffame. Ni beeka, ijoollee 18 ol ijoollee qimaantiidhaatitu walii qabee, maallaqa namarraa walii qabne nu walitti goonee ijoollee biyya galchine, ijoollee nama 17 ol. Kaawwa naan ni beeka, qubaan qaba. Sigalee ijoollee akka rakkattee gartee bareeddee, ijoollee qimaantii Facebook kana biyya kana gubbaarra ni jiran. Ijoollee san bira qabdee, huccuu irraa jirtee, rifeensa irraa haaddee, ijoollee san gartee isaanii hojii wal fakkeessanii, huccuu isaanii itti kaa'anii ijoollee san galchan, ijoollee qimaantiidhaan. Galata guddaa qaban ijoolleen san nu bira. Sigalee dabaree dabaree illee waan gartee bunaanumaan ergaa fi mucaa sanii fi garuu ammoo ijoolleen teenya bilaash deemtee bikka fakkaanne deemtee hin du'in. Hin barbaannuu, hin deemin. Kanaafuu sagalee ta'uun maali? Isin bira dhaabbattanii sagalee isaaniif ta'u. Bira dhaabbachuu danda'udha Oromoon. Yoo akkas isaan hin godhin bu'aan qabdu eega du'ee booda bu'uun. Kanaafuu Oromoon voice for voiceless. Rakkoo Wallagga keessa jirtu baasaa. Baajanni Ameerikaan baastee jirti. Sinii meetiin jiran barra illee deebi'e. Maaliif? Waan important taateef irra deebi'u jiraan. Kanaafuu rakkoo Wallagga keessa jirtu baasaa. Rakkoo gartee Boorana keessa jirtu baasaa. Boorana keessa uummanni gartee limmata dhabee, loowwan bishaan dhabee dhumaa jiran. Sigalee eega isaan dhumanii dachii balleessan warra irraa gurguratu mootummaadha. Sangaa isa warra baasee gurguru isaan, takka warri gartee halloo gurguratu isaan. Bocuunii fi boorsaanii fi kun Itoophiyaa akka dalagamee Ameerikaatti meeqa doolaara meeqa gurguru jiran. Sigalee so kanaafuu isin dhiibbaatti gootanii maali rakkoo san baasuu danda'u. Maaleen san gartee akka Oromiyaa irratti bicha ximbeessi ta'u bicha goosisuu danda'u. San maali yoo galgalaa ganamaati gartee ijarraa libsachuu baattee maaleen san gartee hojii irra deebi'ama. Baalee keessattis namni gartee rakkinaan namni qaamni isaa coraan hanqarra dhumu takka ta'ee jira. San eenyu rakkoo san gartee eenyu sagalee san ta'uu qabaaf jedhan sagalee qaban. Sagalee ta'uu ni feenya. Nuti akka hawaasa miidiyaa kana gubbaa warri jirtan sagalee ta'uu fi jara keenyaaf ta'uudhaaf. Har'a akkamitti Oromiyaa bal'oo, Oromiyaa jiituu jaantana keessatti akkamitti namni hawaasni keenya qoonqoodhaan gartee qaamni isaa coraan irraa dhumee akkamitti ta'a gaafii mataa keetiiti. Maaliif yoo ati sagalee jara san hin ta'iniif bu'aan qabdu bara beeka. Jara sanii sagalee ta'uun maali? Ati gartee jara sanii gartee mootummaan Ameerikaa invest gootee jirti. Ati sagalee rakkoo baasi. Rakkoo olma baasaa, rakkoo olma baasaa, gartee rakkoon tun furamuu qabdii jettanii dhiibbaatti godhu. Yoo ati dhiibbaatti goote gartee rakkoon sabni furamtiin. Yoo kan ammoo miskiintichi gartee manguddoon teenya gartee qotee bulaan lallabachuu danda'a. Afaan kamiin Facebook irratti himata? Rakkina isarra jiru kamiin himatan? Oromoon miidiyaa ni qabdi biyya keessa. Kan rakkoo Oromoo dhaqee ilaalu ni qabdi. Yoo gartee jaan generation gartee ijoolleen qeeroo, ijoolleen jirtu dheexee waraabdee gartee miidiyaa kanarra gadi lakkisan, manguddoon san bilaashitti kata hagarre tokkoo fi lama malee meeqaantamii akkasii dhumee jira beelaan. Manguddoon meeqaantamii akkasitti gartee loowwan meeqaantamii dhume, haawwan meeqaantamiitu dhumee jira. Rakkoo Wallagga kana jirtu manguddoo sana dheexee kaameraa ni himattiin, dheexee ni dubbatti. Oromoon miidiyaan qabdu biyya keessa. Miidiyaa faradaa ka gartee viidiyoodhaa ka deemu kana gartee miidiyaa boqqolloodhaa kun Oromoo rakkoo Oromoo hima. Akkana jirraa, akkasi jirraa, isaan amma New York godhanii siimuu fadhan. Miidiyaan gartee OPDOdha. New York godhaniiti gartee Itoophiyaa san keessa gartee New York tana gartee akka New York footoo New York Oromiyaa keessa jiraatanaa jedhaniiti bareechanii agarsiisuu barbaadan. Kanaafuu Oromoon miidiyaa biyya keessa hin qabdu. Kanaafuu. Oromoon gartee miidiyaa waan hin qabneef, namni Oromoodhaa, namni tilifoona qabdan, rakkoo Oromoodhaa ilaaltanii biran kutina. Biyya keessa sadaqa kadhatuun dachii guuttee jirti jedha. Kuni rakkina irraa katee hawaasni keenya dalagaa hin qabu. Hawaasni keenya gartee dalagaa hin qabu. Namni Oromiyaa keessa jiru, namni karaa irra guutee sadaqaa isa kadhatu. Ife nama roostoraanii keessa ol seette sadaqa kadhatu fuutee isa nyaachuu dandeessu gaa warra siraa dhaqe haa. Sigalee rakkina kana maali? Yoo ati waliin bira dhaabbattee uummata kana gartee rakkoo sana irraa furtaan. Yoo ati waliin bira dhaabbatte. Yoo ati bira dhaabbanne hoo, miskiinni kun ammaa saayii sadaqaa kadhatee karaa irratti afaan. Yaa obboleen kiyya, kana keessa beeki, kan Rabbiin sammuu kanneef hin beektan. Kana keessa ka doktora jiru hin beektan. Kana keessa gartee hayyuu jiru hin beektanii. Sadaqa kadhattuun biyya keessa guuttee jirti. Sarra namni gartee fulmaata sanii godhuuf eenyu? Yoo isin gartee sagalee taataniif bira dhaabbattan bichaadha. Sadaqa kadhattuun sun karaa irraa kaatiin. Oromoo sadaqaa kadhatu akka harkeen beeku laayifii tiyyatti. An takkaa Oromoo sadaqaa kadhatu harkeen beekuun. Warri sadaqa kadhattuu beekuun qubattoota warra Mililik bichaadha. Gartee karaa dhaabbatee warri waa kadhatuun, Oromoon amma sadaqaa kadhachuu jechuun nu bira qaanyii guddaadha. Sigalee so kanaafuu yoo ati galgala ganama gartee rakkoo tana, rakkoo hawaasni qabu laaltee bira kutuu miti. Yoo teessan gartee faamiliin teessan nagee qabaate, faamiliin biraa nagee hin qabdu. Oromummaan tuusa gizee gizee eessi gartii na fakkaatti bara. Sigalee san eenyu ta karaa dhaabbattee kadhatu san haadha tiyya jii beeki. Ha karaa dhaabbattee kadhatu san eenyu obboleessa kiyya jii beeki. Rakkoo isaa san maali ni furru, akka hawaasaa ni furuu dandeenya. Amma immoo baajata beektee Ameerikaan kan ta'e jirti. Baajata kanaan gartee uummata kana waliin qabdaniin uummata kana furmaanni laalachuu qabaaf argamuu qabaa. Uummata kana furmaanni isaanii hiikamuu qaba jettaniin uummata kana yoon beeksisin, uummanni kun akkamitti gartee furmaannis akkamiin rakkatan, rakkin isaanii akkamiin furmaaf. Oromoo sadaqaa kana torkeen beeku. Ijoolleen takka viidiyoo waraabdee na ergiteeti, kun Oromoon akkana sadaqaa kanatti, kun bara Oromoon akkana laal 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 laal, ijoollee tuni gartaa naan, ijoollee teenya bara Oromoodhaa bara yaada kana agarsiisan. Way garaan na badee, na badee, badee, qoonqoo garaarra Oromoon beeloytee kadhachuu jechuun sabina guddaadha. Kanaafuu Oromoon gartee yoo wal cinaa dhaabbanne wanni nuti hin goone hin jirtu. Gartee yoo nuti wal cinaa dhaabbanne gartee wanni nuti hin goone takka illee hin jirtu. Garuu ammoo jaalmarroos akkan daganne yaa, yoo waa qabaatte namni si qabate. Yoo gartee jabeenya qabaatte gartee namni kabajaa si qabaate. Jaalmarroon jiraachuun gaachana keetii siif kabaja fi horte. Si galee so kanaafuu jaalmarroo kan dagan waan qabduun gartee warri diyaasporaa keessa jiru kun baana beekte, warri biyyaan baan, warri biyya dalagaa kun qabdanii. So warri biyya keessa jiru, warri biyya tana Ameerikaa fi Kanadaa fi Yurooppii jirtan, gartee jaalmarroon fi gartee warri oolaan jiraachuun siidha gaachana keenya. Isaan jiraanaa irra kabajaa qabaatte. Isaan yoo jiraate kabajaa qabda. Oromoo yoo ati humna qabaatte kabajaa qabaatte. Nama sin geenye si tuffata. Nama sin geenye lafaan si dha'u. Nama sin geenye gartee akkam fakkaanne si godhaan. Kanaafuu akkan daganne. Kan gartee nurra jirti. Akkan daganne. Quba qabaadhaadha. Gartee san gaachana keenya. Ilmaan keenya. Gartee ijoollee san warra yuunivarsiitii, ijoollee barnoota qabdu hedduu keessa jira. Ijoollee gartee yuunivarsiitii irraa meeqaan ta'e warra dalagaa dhabee gartee gabrummaa tana gartee ijaan arguun barbaannu jettee deemtee achi seentee jirtu eenyu jecha, anaa jecha, isinii jecha, cufa keessanii jecha. Kanaafuu san akkasi beektanii akka hin daganne diyaaspooraan baadha kana. Kanaafuu akka hawaasaatti dargaggeessi keenya barnoota irra hin jiru. Takka dargaggeessi keenya dalagaa harkaan qabu. Lama gartee furmaata kan akkamii hiikamaa, yoo nuti waliin dhaabbanne gartee wal cinaa dhaabbanne isaaniif illee sagalee taanee fi furmaata akka harkatan godhuu dandeenyaan. Gartee kana furmaata godhuudhaaf waliin dhaabbachuun dirqama ta'a jechuudha. Mootummaan gartee gimboo sabaattiidha. Qaama taa'u kun mootummaan Shimallis Abdiisaadha. Ta gimboo sabaattiidha. Mootummaa gimboo sabaattiiti. Wani inni fi gimboo sabaatti jiru maal beektaa? Akka jirutti caasaan gimboo sabaattiidha cuftuun aangoorra jiran. Kaan akka jiru dhiibamee jiran. Sigalee diriddiriin baanan jahan sanis gartee afaanii malee diriddiriin godhamsan illee hin jirtu. Akka ittiin jirreen silaa diriddiriin kan jiraatu taate gartee haalaa jirullee gartee akka jaalbarrooti illee waliin mari'achuu irra tureen. Ijoollee mana hidhaa jiru, warra mana hidhaa jiru gartee akka jirutti kafaa'oo hidhaa irraa baasanii gartee Adda Bilisummaa Oromoo hidha dhiisanii san jijjiirama wantaa miti, jijjiiramaa misan. San gartee wantaa miti, nagee uumuu miti, nagee biyya sanii yaaduu miti, nagee biyya sanii balleessuu taate malee. Sigalee so kanaafuu warra mana hidhaa jiru warri dhiibbaatti godhuu danda'u nu cufa keenya warra miidiyaa gubbaa jiru. Ni dandeessa, feekaanis godhaa, sagalee taaf. Umrii Rabbiin namarraan fuudhin tana gartee wanni isaan umrii isaanii mana hidhaa keessatti irraa irrisanii jirtan. Mana hidhaa san gartanii jirtan. Mana hidhaa san gartee namni mana hidhaa san irraa ba'e akka fuulli isaatii fi qaamni isaa cuftinuu gartee jijjiirame ilaaltanii gartanii mana hidhaa san keessa gartee manni gartee depress mataa isaa ta'ee jira. Mana hidhaa keessa namni namaa tokko isii walitti qabamee mana hidhaa keessa taa'ee waa takka malee bahii takka osoo hin qabaanne gizee si hidhaman psychologist effect si godha. Sagalee. So kanaafuu jara saniif sagalee ta'uun eenyu cufa keenya waliin cinaa dhaabbannee yoo jara san gartee hidhaa irraa baasisiisuu warri danda'u nuyi wal cinaa dhaabbattee galgala ganama gartee hin ifatinii. Wanni ifattuuf maali? Dalagaa biraa ni qabda. "Justice for all political prisoners" gartee katabuu dadhabda. Yoo dadhabde copy godhaa maxxansaa gartee uummata kanaaf sagalee ta'uu fi uummata kana bira dhaabbachuun dirqama hawaasaati. Yoo kana godhin gartee Rabbiin irraa sin gaafatan. Jarri kun hataniitii miti. Jarri kun waan balleessanii miti. Jarri kun gartee mirga kee gaafataniiti. Siyyacha hidhamanii jiran. Jarri kun siyyacha gartee kasaaraa guddoo tana kafalan. Malee wanni biraa takka wanni balleessan hin jirtu. Jarri ammoo hidhee hinaaffaa fidan. Gartee hinaaffaadhaaf isaan caaluu waan dandeenye. Isaan nama 27 gartee warra nama rashanuu ture, warra nama jeesuu ture. Tanaafuu gartee isaan saniif fi uummata kana gartee hinaaffaa waan qabanii fidan. Maaliif jarri gartee barnoota sarara qabu, dandeettii sarara ni qaban. Sigalee akka OPDOtti gartee mataan isaanii buufee jiruu miti. Akka OPDO mataan isaanii gartee doomaa miti. OPDOn fakkeenyaaf warra gibirinaadhaaf gibirina kabaarateetu oofisa bulcha. Mee ilaalamee OPDO tana, mee wanti caasaa sana ilaalame. Warra gartee ka gibirinaa barateetu oofisa bulcha. Ka gartee narsii kateetu akkuma gartee Adaanech nagarre. Adaanech wanni siin barate maali? Bulchisa.